deemta maaltu si hanqate? Alamuu jaalala natti falfalte. Naaf himi nan dhoysin yoo sirina hiite. Alaa malli kuduruu hamaa miti. Amma maaliif himi naa himi ati? Akka garaa keetti keessa hin beeku. Yoo shirana yaadde sarki si harku. Jaalala jaalala bar jaalala. Jaalala jaalala. Himna isinumatti himna, abboo, dullootuma heerumtee baate tana dadhabne. Tama heerumte, dullootuma heerumtee baate tana dadhabne. Wallahi tama qaallee nu balleessaa jiru jira. Dulloota heerumtee baate dadhabne. Bakka ka maqaallee balleessaa jiru ijoollee jaruma kana. Warra shamarri Oromoo akkas taate sanii achi gaafa walitti qabanii, shamarri Oromoo akkas taate, shamarri Oromoo akkana taate jedhanii bari hin saalfatanii. Ummata wal ummata sammuu wasaka. Amma turillee gisee duriif nama gorsaa baate. Nama gorsaa baate isaa ta'u ofiituu hin beektu, waslaattan. Ta ofiituu hin beektu isaa nama gorsaa baate. Abboo, nadhiinuma akkanaa kana maal goona? Nadhiinuma waraballaa kana, gursummeessa kana akkam goona? Gursummeessadhaan amma akkanaa kana gara Arsii kanatti gursummeessaa jedhan, ka heerumee bahe kana. Wallahi gursummeessaadhaan amma jedhu namni Arsiin kenna jechuudha, amma gursummeessaadhaan ka heerumee bahe kana. Ha, osoo dhiira qabdu deemtee dhiira biraa miira miira keessa galanii akkana suuraa hojii ka'uun maal faayidaa sii qaba? Habiibti, dhiirsi keetu deemi dhiirsa keetti. Odoo nama lubbuu qabu, nama nafsee qabu taate, wallahi manaa gadi hin baatu intalli tun haga dhiirsi isii mana hidhaatii bahutti. Dhiirsa manatti gattee mee laalaa, nadhiin tana sammuu isii, sammuu nadhoo laalaamee. Wallahi alazii, odoo dhiirsi isii mana hidhaa jiru, dhiirsa isii mana hidhaa keette ka biraa wajjin fotoo kaatee post gooti. Dhiirsa isii mana dhiifte, dhiirsa isii mana hidhaatti dhiifte. Waslaatta bukaaya kana. Walla amma barbi mucattiin tun bargisee biyya jirtu dhokattee, dhangisee biyya jirtu, hommaan isiin hin dalayin hin jiru jedhan. Hommaan isiin hin dalayin irraa gadi buune. Awa, warri game hin ergatina, irraa gadi buune. Ani walii galte maan Kaayiroo dhufe, bara walii galte maan Kaayiroo dhufe jette, irraa gadi buune. Sanillee hin dhiifne. Amma hoo dhiira maal gaaf kaanillee interview ta'a jetteeti ijoollee dhiiraa gamaa gamanaan naqattee, goroddomaa Kaayiroo, goroddomaa Kaayiroo gamaa gamanaan naqattee akka nama interview ta'uutitti post godhan. Hin callifne sanillee. Amma hoo maaliif itti riiqatti? Mucaa ganda maaliif itti riiqatti jedhee bar duriyyee, maaliif itti riiqatti? Maali si haa godhuufi? Takka heerumte, meeqa heerumuu heddi? 30 heerumuu heddi. San quufte. Amma ka dura itti heerumte san quufte. Amma kanan jijjiirti xiqqoo yoo jette, kanallee hin quufti, ka biraa jijjiirti, akkanuma gooti jechuu isi umrii zalaalamii isi dhiiruma jijjiirti. Garuu an shamarran Oromoo akkaniin jechaa jiru, Caaltuun hin balleessine jechuun, Caaltuun baalage akkami baalagee dhoonaan jettan? Gaafuma jalqaba jaarsa sii mana hidhaa keessa dhiistee eega galte, osoo jaarsaa wajjin qabaatee, karoora hin qabaatin achirraa kaatee gara biyya Kaayiroo deemtee Kaayiroo keessa hojjettu baalage. Sababni isaa Dhiirarraa dhimma qabda moo jaartii keetirraa dhimma qabda? Galatoomi. Amma dhageeffadhu gooticha. Wanni ati laala isiniin galu. Okay, sii deebise gaafii kee. Caaltuun baalage yaa baalage. Caaltuun halkanii guyyaa dubartii Oromoo xiqqeessuu, dubartii cabsuu irratti hojjechaa jirti. Sababiin isaa gaafa jaarsa sii mana hidha dhiistee achii kaatee biraa galtee, eega galteen boodarra achii Kaayiroo deemtee Kaayiroo waan kana hojjettu, dubartii Oromoo xiqqeessuu, dubartii Oromoo cabsuu, dubartii Oromoo wanti isii kana gad dha'uudha. Kana jechuun Caaltuun godhaa jirti, ee godhaa jirti. Kana jechuun baalagummaa. Niin amana, niin fudhadha. Garuu kaniin an jechaa jiru, Caaltuma baalagee sharmuuxummaadhaaf kana hunda goote, inni aartistii Oromooti. Nama Oromoo ijaaf qabdu, nama waa hubatu, akka hayyuu tokkottiis maaliif intala tana hin dhoorgin yaadachuun dubbachaa jira bara. Kana fuudhee Caaltuun badii hin qabduu miti bara. Baalagummaa Caaltuu isin kaatee jiru akkamiin yaaddan? Qofa naa deebisi mee ati. Galatoomi, ulfaadhu. Laali finfi muftii, gaafii bareeda na gaafatte, ulfaadhu. Ani amma muftii keessa akka nama tokkotti dhiisuu miti, akka fadheen godha. Takkaffaa, lammaffaa, wanni ati naaf hubachuu qabdu, gaafii bareeda. Wanni asi jechuu barbaadu, waan kana godhee ee godhee bar muftii. Ee yookaan inni kuni anaa fi isa walitti fiduu hin dandeessu. Ani ijoollee hoolaa eeggattee dalagattee jiraattu. Inni garuu aartistii Oromooti. Nama Oromoon waan guddaa irraa eegu. Ani namni na beeku hin jiru. Inni yoo du'e siidaa Finfinnee dhaabbataaf. Nama jabaa Oromoon qabdu, goota keessaa nama tokko. Artistii Oromoo keessaa nama tokko waan ta'eef galee yoo danda'ame Akka si jabaa jaallattuun beekamoo hin beektu? Dhageeffadhu. Okay. Dhageeffadhu. Yoo Akka danda'ame nama si jabaa jaallattuun beekamoo hin beektu? Akkam? Akkam? Maal Dhiira beektu jabaa si gaafataa jira jaallattuun warra. beekamoo hin beektu? Amma gooticha Akka maal jaallattu taatu ni beektaa? Tuuta wal gaafatu. Opening godha guys. Akka maal taatu ni beektaa? Dhalaan Mufti. nama jabaa akka jaallattu hin beekamoo hin beektu siin jedhe. Naaf gala yaa ni hin beeka sirri tolcheetiin beeka. Okay, eega godheen booda irratti inni artistiin Oromoo maqaan maqaa Oromoo eeggachuuf, aadaa Oromoo eeggachuuf, safuu Oromoo eeggachuudhaaf maa fidee social media irra dhooba? Isaaf rabbiin haa wal gaafatanii. Achuma maaliif hin dhiisinii fidanii social media irratti akka dhoobamu maaliif godhanii? Kana kasin nan dhaga'amu, mufti. Dhimma deera kiyya. Laal maaltu kiyya naa Mee dhimma deera kiyya. Artistiin tokko gaafatu eenyu jee maamni keenya meeraa himi. Artistiin gaafatu aadaa gartee sanii qaba yookaan aartii Oromooti. Aadaa Oromoo beeka jeetti aartiin Oromoo tokko waan namni itti kenne dhiise itti yaadda maammi. Amma dhageeffadha, dhageeffadha. Maammi maammi gartee maammi poolisii shamarran. Maammi addatti siin jiru ajandaan kee laal gama nama dhayin saddeenu dhiisi waa'ee intala tanaa irratti ati andatti duraan waan waan kan hojjettee baa uummata bal'aa kanaa himu. Gooticha gooticha dhaab dhaab. Akkana kan Amma hin kootu barbaadu. fakkeenya sii kenna ishii dhageeffadhu. Amma ijoollee amma nama 780 ta'an as jira. Warra social miidiyaadhaan wal jaalate. Ashittii fi Hamzaa argitaniittu miti. Social miidiyaadhaan wal jaallatanii ammarree social miidiyaadhumaan wal kabajanii haala dur jiru san adeemsisaa jiru. Isarra immoo Maskii Mangeetii fi Mular laala. Isaan irree social miidiyaa irratti miti, garuu intalli kun social miidiyaa duris hin fayyadamti, ammas hin fayyadamti. Jaalalli isaanii akkuma itti fufetti jira. Maskiif Mangee social miidiyaa homaa wal baran. Qoy laalka jaalala isaanii ilaalime, amma yeroo hunda akkuma kolfanitti, akkuma taphatanitti, every anytime akkuma waliin deemanitti, akkuma wal kabajanitti, jireenya social miidiyaa isaaniitis adeemsisaa, jireenya gara biraatis adeemsisaa, wal kabajanii waliin jiraachaa jiru. Ashittii fi Hamzaan illee akkasuma. Warreen biraa warreen biraatillee akkasuma. Kiyyumaaf kee kana adda godhee sababni ati oduu namaa dhageessee soorettii social miidiyaa irraa balleessuuf deemtu kun maali naan galle? Jaalala keenya jaalala isaaniitirraa addi kan godhu maayini? Mee kana duwwaa natti himi. Aniifati sirnaan teenyee dubbannee mari'annee akkuma duu wal kabajnutti wal kabajnee nama sadaffaa nu gidduu gashitu yeroo mara dhiisi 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 siin jechaan jira. Waan ati waan nuyi walitti buuneef tokko aniifati teenyee ni dubbanna, nama sadaffaa hin seensisiin, ormi jiruu teenya nuun bulchu, mana keenya nuun bulchu jedhee yeroo mara dubbadheen dadhabe. Ati gaafa giiftii giiftii yoo namni dhungate maal qaba? Daraa rabbii naaffassaa xaaraa tuqe, surumaa harkaan irra deemee deemee xaaraa tuqe. Giiftii yoon taa'e abbaa fedhe giiftii nama dhungattu naa kenne, soorettiin tasa maa jette maa jette sooretti yaa bacha qabaa ganna dhiisaa. Maadhaan isammoo itti am ila. Waa'ee nan dubbadhee fixa dhagaa qaba jedheen jechaadha. No geemii itti erga kaa giiftii baddaa shaggar nan qabadha hin qabata. Eecha walte intalaar eewusti dhungachaa oole naan jedha. Oduun lama itti mee dubbii koo hin dhagahin, sirriidha oduun jedhin sobdaatu qaata gadi na darbate hoostirra. Akkanatti akkamitti walii galuu dandeenyadha amma? Erga hin dubbanna uummata fuulduratti jettee hin dubbanna, inu dubbadhu ammaatis wanna barbaadde. Ani akka gasiiresii ta'ee dubbachuu hin danda'u, dhaggeeffadhu. Ani haasaan harkaan gatiin dhaggeeffadhu. Ati dhugaa rabbii ani fati haasaan keenyi tokko miti. Haasaan caalaa haasoftaati. Haasaan kee mi'eeffattee uummatatti haasofta. Sii gadi afaan damma goote. Elaka. Ani toole waan amma eeffadhe tokko hin qabu. Dhugaa jiru hin dubbadhe. Dubbadhu ati sam. Dhaggeeffadhu, ani kan si jedhee. Haa dhungatu uummata, namni ishee haa dhungatu, rakkoon qabu. Amma kan waa'ee kiyyaaf keef kan beekne namnumti haara wayii dhufee join jedhee itti tole akkasumatti atamma nama sitti tole wayii hin dinqisiifatta miti.